Amma gaafa jaartii tiyya taatee mana tokko gallu jechuudha. Silaa kallacha dhungatanii bayanii miti jaartii. Ani immoo miila dhungadhee gadi ba'a. Treatment ani kennu barsu. Bakka Treatment miti ani sii kennu baay'ee. namni akkana jedhu kun hunduu jechuudha. Bakka ani bakka amma miiraan keessa jiru kana osoo keessa jiraate jechuuf natti murteessu. Miirri kun amma sitti dhufe moo yoo ammatti sitti dhufe Duraanii moo illee ima jira yaa boqomarra gasiqee gasiqee miila bira ga'e. jaalalli hin dhumaafi Jaalala hin dhufu. እርግጠኛ ነው። Jaalalli hin dhufu medika. Garuu immoo waan jaalala fixu yoo jidduu keetitti jidduu kee nama wal jaalatu lamaanitti uumame. Yennoo Allahu Akbar. Yoo ijoolleen abbaa Jamaalee kiyyaa sira maal heddan? Jaalalli kan itti dhumu nam yoo wal jaalattee jechuu jidduu kee keessa garama qulqulluun namni wal jaalatu jaalalli hin dhumu. Hindoom jaalalli burqaa deemayyu. Dabala deemanta. Dabalaa deema guyyaa dabala dabala guyyaa irraa jechuudha. Silaa osoo jaalalli jaalala dhumu ta'e an akkamitti miila dhungadha? Yaa. Dabaleetiin maama akkuma jechuu gisee muuda deeman beeyte gamoo hin ziyaaranii beeyta. Ziyaaranii ziyaaranii itti booyanii jechuu. Silaa ziyaartee tuma bira tarte bakka muhabbaan jechuu jaalalli jaalalli keessa taree gamoo sana hammatanii itti booyan. Anama muhabbaa muhabbaa jaalalaa sanatti jaalala keessa Okay. na keessa jira jechuudha. Edmee zalaalamii haa jiraatu jechuun. Eessan irree keessa kiyya bar hin marge hin marge wanni amma hidda qabu tokko baduu hin danda'u. Yaa. Yaa. Ani amma fillafiitii kanatti mul'atu waan biraa osoo hin ta'in waan jaalala keetii bakka akkamitti akka dubartii akka addunyaa kanarra dhufuun kee akka si gammachiisu jechuudha. Irraa ta'e waan baay'ee arge. Kanaaf akka ati gammaddu barbaada. Gammachuun kiyya gammachuu kee keessanii bakka si keessatti gammadaan si gala. Yaa. Kanaaf bakka kun anaaf anaaf wanti akka waan jaalala jechuudha. Dirqama jaalalaati dammoo kunoonni miti. Yaa ani an reefi tana miira keessa afaan galchana galchanii fa'a aaraa ture. Nama sii barreessellee maybe si dabbaruu danda'a. Haasa'aa ture na aarsite beekta. Takka na aarsite. Maybe hin beektani hin beektuni hin beeku mucateen takka reefi tana waan comment hin taane arge beekta. So even booda yoo haasofne illee si dabbarellee yookiin mootu viidiyoo waraabame yoo argite illee uummanni uummatuma irratti illee sitti hima. Uummanni comment illee asuma jala jira uummanni illee reefitan illee asuma jala jira. Na comment hin taane barreessite. Silkii silkii inbox keessatti tiktookiidhaan argeen ture ni beektaa. Waan hin taane barreessite asala teettee akka waan isiin beekne tokko jechuudha. ከዛ ቺ ልጅ biyya isaas profile isii tuqee ilaalee yaadadhe. Maal jettee barreessite? Barreessite I think like isii gootee story እንትን goote eegas ትኮራለክ እንዴ አትናገርም ምናምን በቃ የሆነ ሲያስገደዳት mucatti hanan jedhanii san. Santu waa jedhee asalatti Ee. sittaasqannoota jette sammu. Ara sittaasqannoo miti waan biraa acha ma ati immoo maal haasoftu? Jechuun comment ati amma kanaan jette san argee jira ani uf jalatti na jalatti. Comment sin jenne ani inbox sin jedhe keessatti. Ee sirrii sitti agarsiiseera arsa. Anu anumatu argetti na agarsiisa. Wallahi. Wallahi. Egaa si as jala teentee comment irratti waa barreessitee yaadadhu. Taabbashnee jedheen. Egaa si ani yoo qaallaqaan hiriyyaan qabu namatti himadhu hin qabu. Egaa si uummanni kun መቼም ይረዳኛል ሲገሌ ከዛ አንዴት አለፍኳት ሲገሌ ባላየ ላሽ ምናምን jedhe ደገመች comment ምናምን በጣም itti aarti beekta በጣም itti irra deemu silkiin kiyya kun immoo chaarjii cufatee jira. ይሄኛው ስልክ ቻርጅ ላይ ነው ያለው። ይሄኛውን ከነቀልኩኝ ይሄኛው time fudhata silkii chaarjii mucatti maal akka እንትን si dubbisaa baatee asitti መልክ ምናምን ትሰራለች። እንዴት እንደተናደድኩኝ ማለት ነው። Dhuguma isii mamoo. Ee wallahi laazim. Maa das jedhe? Lakki, das na jedhuun jechuun hawaasiin jechuun qabdu kaasa. Maa seeqattaree? Hin seeqannee farmaa kun fotoon jira, akkamiin agarte? አይ ደስ ብሎ ማ ፈገግ ትላለህ። ሰማ Jechuun namni hin saalfatu jedhaa, akkamitti waan akkasii dubbachuu iyyuu hin qabu. Maashaallaa qofa siin jechuu qabdi sila. Maaliif jettee keessaa si haasofsiiste? Waan beeytuun seetu. Irra lolaa taate. Irra lolaan jiru isimaa saalfataa jira malee isimaayyuu. Waan ati beeytu akka TikTokin kiyya si bira jiru hin beeytu. Maashaallah. Okay. Ka kolfeef bar maal akkasiin jette seese, ka kolfeef asiin as bakka na bira barreessitee dhuftee waa siin jettu isimaafuu saalfadha ishee. Maaliif saalfattaa firee maa isiin ko saalfan? Akka Ati maa isin saalfatta? jedhu akka isin jechuu hin qabdu gaa bakka. ማል አባሲቲፍ ደግሞ የፈለገችውን ብትል እኔ አሁን comment takka barreessite, lama barreessite, sadi barreessite ka laasha አልኳት ሲገሌ akka nama araadaa tokkootitti jechuudha. ይሄ ሚዲያ ነው አለ አልጋግምም ሲገሌ አንጋገማ miti በቃ ላሽ አልኩኝ። barreessite barreessite ከዛ በኋላ ነው የተናገርኳት ሲገሌ callisuu didde. Uummanni comment immoo kun ጊዜ baay'ee comment ጊዜ baay'ee ሳይሆን uummanni hundu comment bareeda barreessa naaf jechuudha. ተለየብኝ፣ ዝም አላለችም። Barreessite barreessite barreessite, ignore godhe, ignore godhe, መጨረሻ ላይ ነው ከዛም በቃ የሄድኩባት። ተሸወደች። Akka ati mistira isii hin beekne taate amma yoona hin dabbara isii. Block na godhuun oolte. Maata kusaattarta? ማ ሲጎተ ምን ችግር አለ? Jechuun rifannoota irraa ilaala. Hin qabamte, hin qabamte. Ani silkii kiyya si dhoysuu. Si dhoysee beeka? ማ ደስ jedhama kolfitanii ati keessatti. Keessatti hin kolfu bar. Baga likki isii itti himte. እኮ እንደዛ አትልም እንዴ ታዲያ? akka dhiira Beeka abbaa feetetti likki likki itti himi. Yaa. Garuu shamarran na boonsite amma maal akka ta'e beekta? Wallaahi nama baay'eetu narra lola sii galee. Shamarran barbare ana ani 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 shamarran especially Akkasii jaalatan sii galee. Yaa. Waan jaalatanii. Dhukkee irraa kaasaa turan comment irratti mucattiin saalfattee jirti. Comment irratti sila sila bira jiraatan ijoolleen tun irruma fiidinatti fakkaata. Commentiidhaan dhukkee irraa kaasaa turan eegas mucattiin kabaate deebitee ammallee jechuudha. ከዛን እንደገና ተመለሰች ammallee comment ilaalaa jirti natti fakkaate. Annama baay'een na beeke itti cannaqaat si galee comment kan dhukkee irraa kaasaa ture ijoolleen ta'e jechuudha. Yoon akka jana ajjantu wal dhabuun oolta. Maftaan ስለ እሷ ምን አገባኝ? Hin qabamte. Waldhabuu miti kun ajjeestu. Rabbitu qabe, shamarran garagaraa waa barreessitan asumarraa baradha. Yaa. Nama jaartii qabutti hin barreessina. Anama mee sihii bareedduu tan osoo silkii kiyya keessa jirtu eenyu deebisa? Hayyoo naan jedhanii yoo jechuudha. Akkuma kamiin deebisa? No jechuun kiyya maaliif hin deebisne ma? Maali jechuun deebisa jechuun waan akkasii amma tikoraallee minaamina sanniin booda wanti an deebisu maaltu jira? Maaliif tikoraallee jetti maan deebisneeti? Akkamitti deebisaani bakka harki. ሰላም አለይኩም ሲንጀቴ ሰላምኒ ከረቢቲ ምን ችግር አለው? ዋሌኩም ነገሪ barbaaddeeti malee አንተም እንድትናገር ከፈለገች ነው እንጂ ማ ሰላም አለይኩም ሲንጀቴ akka namaatti ዋሌኩም ሰላምን ከረቢ Akka ta gaafa wanni san. Gaafa tokko waan ani waggaa meeqa dura itti barreesse screenshot gootee takka wayii sitti hin ergine ture. እኮ ነው አራዳ እኔ እኮ እኔ እንትን ፋራ miti qaareen. Ati immoo hin shawwadamtu ግን ደግሞ wannuma akkasii iyyuu akka godhanii sitti ergan hin barbaadu. ያለፈ ታሪክ አልፈኖር ማንም ሰው ጋር አለ። I don't give a shit ለምን ልጆች አይኖሩም? እኔ I don't mind. እኔ ani wantoota taarikii darbeetti taarikii darbe keessatti ani waan biraallee silaa irratti poosatan ይመቻቸው። Taariikni sunuu ka sobaati sii galee Waan ani uffata narraa bituuf natti dubbattee minaamin san Waan screenshot. Uffata sirraa dubbattuu miti alfannurati immoo maal qaba dibaartasi. Inni hagise san kaisii yinuu yaadadhu waa'ee uffata. Taanii jedhaa jirta anta tanarra jira. Eeta taaneedha. Tanammaa yaadi. Urgasanii ani waan akkasii salaamanni fedhe yoo ta'e jechuun waalaikum salaam jedha garama kiyyatti. Salaamata rabbi yoo ta'e immoo. Salaama. Salaam alaikum naan jennaan waalaikum salaam garama kiyya keessa. Waan jedhan wattaadaroonni kee waan jedhan as jala. Maqaa ishee nutti himaa. Riippoortii godhatu. Riippoortii. Ijoollee, I love you, wallahi ijoollee tiyya hintuu sin jaaladha. Maqaa ishee dhiisa. Famma sun barbaadu jettee jirti waan ta'eef.